Waan baay'ee nama gammachiisuu fi namatti tolu goolii eegaan Liverpool kaleessa galgala tapha waancaa Ingiliz Pirimeer Liigii nyaatan irratti tiishartii xiqsii Yohaannis 14 qabu uffatee seene. Egaan akkuma beekamu goolii eegaan kun kana duras gaafa goolii eegu yeroo hundumaa macaafa qulqulluu qabachuudhaan naannoo goolii isaa kaawwatee kan taphatudha. Namni kun nama baay'ee namatti toluu fi hojii gaarii hojjetudha. Egaan xiqsiin kun akkas jedha. Yesuus karaadha, dhugaadha, jireenya kan jedhudha. Karaan karaa Abbaatti geessus Yesuus ta'uusaa ibsa. Egaa Ingiliffaan akkas jedha. Jesus, I'm the way, the truth and the life. No one comes to the Father except through me. jedha. Liverpool goalkeeper Alisson Becker has sent a message to millions on his shirt during his team's ceremony of lifting the English Premier League Cup. Jesus said, I'm the way, the truth, and the life. No one comes to the Father except through me. John 14 verse 6. Waan nama gammachiisuuf waan namatti toludha. Baga milkooftee baga gammadde ittiin jenna. Egaan hordoftoonni keenya, hordoftoonni Gonfoo Miidiyaa Yesuus Kiristoos lafa hundumaatti lallabamuusaa, lafa hundumaatti dhugaa bahamuusaa asirraa mirkaneeffachuu dandeessu. Wanti tokkollee nun daangessu yoomiyyuu eessattiyyuu bakka hundumaattiyyuu Yesuus Kiristoos isa fannifame isa karaa jireenyaa ta'ee iddoo hundumaatti lallabuu ni dandeenya. Lafa barannutti, lafa hojjennutti, lafa jiraannu hundumaatti lallabuu ni dandeenyaan dhaamsa keenya dhaamsa Gonfoo Miidiyaati. Isinilleen Yesuus Kiristoosiin dhalootatti lallabaa isa karaa ta'e dhalootatti labsaan dhaamsa keenyadha. Shaaloom, nagaan gooftaa keenya Yesuus Kiristoos isiniif haa baay'atu. Yeroo gaarii qabaadhaa.